Laalisan goota akkasii. Goota akkanatti gangalchee mucayyoo dheengadda lafarra gangalchee kan samii ilaalu goota saniati. Maakii, wanti kun garuu baay'ee garaa keessa si hafteetti irraanfachuu dadhabde. Hojiitti sanatti ni garaa keessa si hafte haadha irraanfachuu dadhabde ishee. Homaan tapha isaa caalee garuu garaa keessa si hafteetti dubartii sana faana taphachuun koo. Natti biqilsi. Wallaahi duuba afaan naqamee jira. Maaliif? Ay, baay'ee wanti kun deddeebistee dubbatte qabatteet garaa keessa si hafteetti wanti. Si gubdeetti masala. Maal na gubbiyaan? Ani maalan beeku? Eddeen gaddaa akkasitti. Araanoo manatti hin fakkaanne. Araanoo manatti hin fakkaanne. Eddeen gaddaa. Dhugaa. Garuu immoo irraanfachuu. Garuu irraanfachuu dadhabde maakii kun. No. Ay. Inuman si harka irraanfachuu. Maaliif taphatta jedhiinii haa taphatu dhiisaa rakkoo miti ammas. Bishaan dhugeen dhufan obsi. Ishi. Intini qas jedhii dhugi ishii maakii kun. Sitti intini akkasiin qorrine giroroo kee. Hojiitti yeroon galu ani hin argine. Ati fakkeenyaaf mana jirtaa jee. Lippistiikii sana yeroo argitu. Maalitti? Akkanatti boksii jedhee lafa si buusaa jechuudha. Osoo na xarreen. Hin haxxaamu. Akkana boksii jedhee lafa si ta'a. Osuma na xarreen maalidha otoo hin jedhin? Eegas sidhee boodan si gaafadha. Wattaadara faanaan bultii ijaara qaqashti. Osoo mana hin ga'iin dura ifirra laaltee dhufuu hin qabdu. Gara galchitee takkiin darbitee biraa bitittee uffattee dhufu. Kuni hidhii biraa fiddee dhufuun rakkoo. Safuudha. Ani beekaan fidee dhufe dura gaafachuu wayyoo. Safuudha ree. Amma fakkeenyaaf qoy itti haa jennutti. Amma fakkeenyaaf amma otoo akkasitti garuu fiqiriidhaan amma dubartoota waan akkasiin gorsaa ture. Amma tidaariin baay'ee kan diigamaa jiru kanaaf maal jetta seete? Ati yoo bilxii taate maal jetta seete? Qalal goote fiqiriidhaan wayya. Ishii waan hundumtaati immoo waan hundumu qabsoo goota bubuqqisii irra marsii goota. Fiqiriin akkasiin ta'u barmaati. Fiqiriin akkasiin ta'u maati. Ila akkam godhu seeta seete? Akkam godhuu qabda seete? Safuudha. Ikkoo safuudha garuu sittan hima qoyi. Si moo'eetiin jira ammas. Namoota itti rakkoo hin qabu na qaxxatu. Garuu akkam gochuu qabda seete? Waan hundumaa qabsoo gochuu booskii miti waan hundumaaf bar booskii miti waan naan maakisha. Akkam goota seete? Amma fakkeenyaaf akkasitti. Inni ani hin argine miti asirratti chippistiikiin jira. Kaza amma akkasitti raachuu koo akkamii hojiirraa dhuftee raachuu koo naannootti asis minaamin dhungachuudha dura fiqiriitti kennita dura. Maaliif hojii dadhabeen dhufaa waan baay'ee jira. Naayyee sanboota. Idduma fuula koo hunda jimlaadhaan dhungachuudha dura kiisingii. Jimlaadhaan. Maaliif seete dadhabee dhufa amma fakkeenyaaf hojiidhaa dadhabee dhufa. Aara galfachuu qabu. Idda fiqiriitti kennitee riilaaks godha miti inni alamii argee sila. Edda riilaaks godhee booda maal jettee gaafatta seete? Raachuu koo maalini timaatima si tuqee tiishartii shamiizii kee timaatima si. Kollaa namni akkasii sun kun dhiisi. Kuni fiqirii miti. Diimaa diimaa si tuqee maali osoo ni chaappistiki guddaa kan arguu diimaa diimaa. Ikkoo beekaa. Namni akkasii jirra. Books maaliin si dhaan? Garuu safuudha bar dhiira dha'uun. Sin dha'u garuu nin aara. Ikkoo aaruun immoo bultiin ta'u qashxanii si gorsaan jira baraan gafa keetti. Sin dha'u akkam dubara kee dhiira akkam. Lafaa ka'een miti bar. Lafaa ka'een miti kan hunda sitti maaru. Dubbiseera waan baay'ee Ati maa aarta sin dhawwu jechuun booksiin sin booksiin miti no. Kuni bara akkanumatti malee booksii akkamsidha. Dhiira akkamitti akka aadaa Oromootti dubartiin dhiira irratti hin utaaltu. Sanuu abbaa mana irratti dhorkaadha. Kan immoo namoota gurguddaatu jira. Atoo maaletta? Ani immoo waan namni gurguddaan jiru sun sirriidha waan ta'eef ittiin fayyadamaa jechuuf duraaf. Malee booksiidhaan. Sanifuu sin gaafadha jechuu barbaadeeti. Narreebdu garuu akkaataan itti gaafannaa immoo ante eessayyuu talkas akkas ta'e dhufte maal inni kun akkas ta'e. Sanumaa isin jaagaa sanuma jaanii dubartiin. Akkas miti akkasidha manni waa tokko intin saayinsiin sitti maal qalal gootee maal jette raachuu koo maal inni ilaa akkasidha. Raachuu koo maal inni immoo shamiza kee timaatima si jalaa tuqeette nan argamite akka timaatiman taane bara anis nan beekaa atis hin beekta yeroon argu argite. Kazan akkas arge wayii hara timaatima miti intin mucaa intina mucaa bashaatu jedhamtu sanatu iddoo hojiitti yeroo akkas nagaa na gaafatu chaappistiikiidhaan na tuqte malee timaatima miti sinan jedha jechuudha. Walitti hin deemu ree. As biraa maal godhe chaappistiikii? Yaa taadiyaa akkas jettee yeroo akkas amma ishee gabaabaa yoo taate amma fakkeenyaaf bashaatuun gabaabaa yoo taate ishii baqaa nagaan buli jedheen akkas hammadha miti. Namni gabaabaan gabaabina isaa beekeetuma bikka harkumarras dubbisa jechuudha. Olii hidhatee as bira hin dhufu. Namni hundinuu dhaabbina isaa beeka. Fakkeenyaaf dhaabbina kiyya gabaabaa yoo ta'e akkuma dhaabbina kiyya. Maakii maali ati dhiira hammattee nagaan gaafattu? Maa girgirrii kaasa? Akkam numan ja'anii jiru. Akkam jeeti malee akkana jee irra maxxanee hanqa shaabbitii irra maxxanee. Akkas ani akkas kiisiin jedhee jedhee. Maali akkas kiisingiidha moo maaf akkasitti? Ani akkas jedheera. Akkana jechuun akkanatti hammachuu. Akkas amma fakkeenyaaf kun amma maakii siin immoo siin galu bar dubbiin baay'isuu kana naasa qaayyaa qaba. Wayi hayyee gaame. Kun amma akkas isheedhaa jennu. Annaaf gala garuu akkaataa ati itti ibsitu. Kun amma fakkeenyaaf akkasi miti. Akkas wal gaafatanii akkanatti wal gaafatarree. Maa isin maali akkasittidha wal gaafattu akka akkas wal akkanatti. Akka? Akkanatti laa assalaamu alaikum. Inni dhiiraaf dhiira ati maaki ati bar dubartii. Dhiira immoo laala akkanatti laala. Akkanaan yaadde kun akkam jirta nagaa fayyaa. Ati maaliin inni baay'ee bar ila. Jaallan qabsootu akkasitti nagaa wal gaafate. Jaallan qabsoo waraanaaf deeman.